صلوات الله وسلامه على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. كن تفسير سورة القلم يوكا سورة نون. وغدوا على حرد قادرين. وورا ربين جنة وكي أشاكلتي ساني كني مسكينا أوغنا جاني مرتفتني ربين إسان جلا بلسي bakka san jirraa jechuun mari'atanii waan takkallee hiyyeeyyotaa hin kenninuu jedhanii itti walii galanii allaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin, allaa yadkhulannaha akka isiin seenne alyawma ardha calaykum isinirratti miskiinun hiyyeessi miskiinni dhufe waan duraan abbaan keenna kennu akka nun gaafanne godha jedhanii suuta walitti hasaasan. Akkasumatti bulanii wagadaw bulan yookaa bariisifatan calaa hardin yaada hamarratti calaa hardin dhooggatuu irratti akka miskiinaa hin kennine dhoowwatuu irratti bulan jechu. وغدوا على حرد على إمساك dhooggachuu irratti ganamfatan yaada akkasii irra bulanii jechuu. Naam, qaadiriina haala danda'oo ta'aniin ee dhugaadha waan ji'an san godhuuma danda'an sila yookaan miskiina waa kennuullee dhooggatuullee haaluma danda'aniin akkasi bulan. Wagadaw takkaa'u ammoo wagadaw ganamfatan calaa hardin dhoowwatuu irratti miskiina akka hin kennine miskiina dhoowwatuu irratti ganamfatan qaadiriina haala dandahoo ta'aniin maali qileessan midhaasan guurrachuu irratti haala dandahoo tahaniin bulanii jechu yaada isaanii irratti wayita ganama ganamfatanii ganama ka'an san waan waliin jenne hin goonaa hin dandeenna jedhanii ka'an. Qaadiriina calaa qadcihaa midhaan san guurrachuu irratti dandahoo haala ta'aniin akka yaada isaanii irratti miskiinallee dhooggachuu irratti danda'oo haala ta'aniin bariisifatanii jechu. Wagadaw bariisifatan calaa hardin dhooggachuu irratti miskiina kennuu dhabuu dhooggachuu irratti ganamfatan qaadiriina haala dandahoo tayaniin qaadiriina haala dandahoo tahaniin. فلما رأوها فلما ويترأوها إسي أرجن قالوا نجأن إنا لضالون إنا نتي لضالون كرابدودة إنا نتي لضالون كرابدو ويترفني أرجني دمان ooyiruu gubatti argan. Falammaa hogga ra'awhaa isii argan qaaluu ni jedhan innaa ladaalluun innaa nuti ladaalluuna dogoggoroodha karaa. Irraa badoodha. Lamukhxi'uuna fii xariiqihaa lamukhxi'uuna xariiqahaa karaa dogoggorree karaan kanaa miti. Qaaluu ni je'an innaa nuti ladaalluuna karaa badoodha. Oyruun teennaa miti jechuu bar. Amma beekan bal naxnu mahruumuun. Bal inumaahuu naxnu nuti mahruumuuna hoongeffamoodha jedhan. Mahruumuuna dhoowwatamoodha. Mahruumuuna hoongeffamoodha ya'anii hoongawoodha jedhan beekan. Sababaa balleessaa keennaatiin, sababaa yaada hamaa keennaatiini hoongeffamoodha je'an. Bal inumaahuu naxnu nuti mahruumuuna mamnuucuuna dhoowwamoodha, dhoowwatamoodha. Homaa firii maal guurannaa miti dhabne jechu. Mahruumuuna hoongeffamoodha. Qaala awsaxuhum jara keessaa qaala ni je'e awsaxuhum jeddu galeessi isaanii. Qaala hin je'e awsaxuhum jeddu galeessi isaanii akkana jechuun awsaxuhum irra haqa hojjataan isaanii. Awsaxuhum irra haqa hojjataan isaanii. Qaala ni je'e awsaxuhum caalan isaanii jechu. A'daluhum irra haqa hojjataan isaanii. Wa khayruhum irra caalan isaanii aqlan gama aqliitifii wa diinan gama amantaatiinillee a'daluhum irra haqa hojjataan isaanii awsaxuhum irra caalan isaanii hin je'e maal jedhe alam aqul lakum si alam aqul an hin jenne lakum isiniin lawlaa tusabbixuun lawlaa tusabbixuuna osoo Rabbiin qulqulleessitanii isiniin hin jenne yeruma isin kaatanii miskiinaa waan kenninuu waa takka waan duraan aabboon keenna jaraa kennu hin kenninuu isin jettan lakkii jamaa keena wanni kun hin taatu isinillee akka nama ammoo humna qabdanii akka waan dandeettin teessan ta Rabbiitiin alatti humna qabdanii taatani wanni kun gaari miti isiniin hin jenne waan Rabbiin hin malle gootanii alam aqul sii an hin jenne lakum isiniin lawlaa tusabbixuun osoo Rabbiin qulqulleessitanii. Lawlaa tusabbixuun hallaa tadhkuruuna Allaah maa Rabbiin dubbachuu dhabdan hallaa tadhkuruuna Allaah sii Rabbiin hin dubbattanii watastaghfiruunahu araarama isarra hin barbaaddanii min fi'likum gocha keessanirraa wa khubthi niyyatikum badooma fokkinna yaada keessanii irraa isiniin hin jenne. Isaanilleen duuba deebi'an garuu eega wanni badaa badde malee. Qaaluu ni je'an subhaana rabbinaa ni qulqulleessina subhaana qulqullina qulqullinna rabbinaa gooftaa keennaa qulqullinni kan Rabbii keennaati waan isaan hin mallerraa. Qaaluu ni je'an subhaana hin qulqulleessina qulqullinna rabbinaa Rabbii keennaa. Innaa nuti kunnaa taane. Zaalimiina, miidhaa raawwatoo taanee, miidhota taanee je'an duuba. Khalaas deebi'an amma. Deebi'anii dubbii kana arganii qaaluu ni je'an subhaana Rabbi. Akkana duuba tawbaa deebi'an. Akkana je'an qaaluu ni je'an subhaana Rabbinaa. Qulqullinni kan Rabbii keennati. Innaa nuti kunnaa taane zaalimiina miidhoo taane li'anfusinaa lubbuu teenya. Maalif? Biqasdi hirmaanil masaakiin miskiintota dhoowwachuu irratti sababaa miskiinotaa waan kenninuu jenneef jecha innaa nuti kunnaa taane zaalimiina miidhaa raawwatoo taane lubbuu teenya irratti alaa anfusinaa jechuu lubbuu teenya irratti. Fa'aqbala gara gale ba'duhum gariin isaanii alaa ba'din garirratti yatalaawamuuna haala wal komataniin sababaa kee akkana taanii maal abboo jedhanii haala wal komataniin yaluumu ba'duhum ba'daa kan komatu yaluumu kan komatu ba'duhum gariin isaanii ba'dan garii calaa maa fa'aluu waan hojjatan irratti. Isaan keessaa namni yaada kana kaase namoota hagoodha. Warri kuun itti gale. Kanaafiyyuu sababaa kee akkana taaneemii waliin je'an duuba. Akkana fuula walitti deebi'aniiti wal komatan amma. Fa'aqbala gara gale ba'duhum gariin isaanii calaa ba'din garirratti yatalaawamuuna haala wal komataniin akkana. Qaaluu ni je'an yaa waylanaa yaa badii teenna. Qaaluu ni je'an yaa waylanaa yaa halaakanaa yaa badii teenna. Innaa kunnaa nuti taane xaagiina daangaa dabroo caasiina yakkoo mutajaawiziina daangaa dabroo mutajaawiziina dabroo xuduuda Allaahi daangaa Allaaha biman'il fuqaraa hiyyeeyyii dhooggachuudhaan wa tarkil istithnaa waan isaanii adda foonee achi kaa'uu dhabuufi yoo Rabbiin fedhe inshaa Allaahu jechuu dhabuudhaan nuti daangaa dabroodha. Qaaluu ni je'an yaa waylanaa yaa halaakanaa yaa badii teenna innaa kunnaa nuti taane xaagiina mutajaawiziina xuduuda Allaahi xaagiina daangaa tarkaanfatoo taane daangaa Rabbii tarkaanfatoo taane. Asaa Rabbunaa, asaa jechuun ni kajeella, natarajjaa je'an, ni kajeella Rabbunaa Rabbii keenna, natarajjaa Rabbanaa jechuu. Asaa jechuun natarajjaa ni kajeella Rabbunaa Rabbii keenya, Rabbanaa. An yubdilanaa nuu jijjiiruu bakka nuu buusuu an yubdilanaa bakka bu'aatii yookaa bakka nuu buusuu kajeella an yu'xiyanaa. Takkaahuu ammoo asaa jechuun haqiiq dhuga haqiiqun dhugaadha Rabbunaa Rabbiin keenna an yubdilanaa nuuf jijjiiruun bakka nuu buusun asaa jechuun dhugaadha waan murtaahaa jechuu haqiiqun. Dhugaadha. Rabbunaa an yubdilanaa, Rabbiin keenna bakka nuu buusun mirkanaawaadha, dhugaadha. Yookaan amma akka amma jenne kana asaa jechuun natarajjaa, ni kajeella jechuudha. Badalaa, bakka bu'aa wahii nuu kennuu isarraa kajeella. Innaa nuti ilaa Rabbinaa, gama Rabbii keennaatitti, raagibuuna, kajeeloodha. Raajuuna, kajeeloo jedhan. Akka Rabbiin nuuf araaramee akkasumallee waan san caalu nuu kennu Rabbirraa kajeellaa jedhan. Tawbatan, maashaa Allah. Akkana. Innaa nuti asaa natarajjaa, ni kajeella, rabbunaa jechuun Rabbii keenya ni kajeella, an yubdilanaa, an yubdilanaa, nuuf bakka buusuu, khayran, caalaa, minhaa, isirraa, ooyruu gubattirraa. Innaa nuti ilaa rabbinaa, gama Rabbii keenyaatitti, raagibuuna, kajeeloodha. Kadhalika alcadhaabu, kadhalik, akkuma san, kadhalika alcadhaabu, kadhalik. Gama Rabbii keennaatitti kajeeloo jechuun bar gama Rabbii keennaa kajeeloo. Akkana jechuun gamuma Rabbii kajeelle jecha. Kajeellan teenna gamuma Rabbiitii jechuu dubbiin keessa. Akkasan alcadhaabu, adabbiin ee nama daangaa dabree haqa dhooggate. Kadhalika alcadhaabu, adabbiin kunoo akkasii jee Rabbiin. Kadhalika, akkasan, alcadhaabu, adabbiin akkuma warra Qureeshii, akkuma warra kana adabne sanillee adabnaa jechu. Kadhalika alcadhaabu ay dunyawiyyu, adabbiin addunyaa akkasani namoota dogoggoreef, adabbiin addunyaa akkasan nama waan hin taane godheef. Ammoo hoo, walacadhaabu alaakhirati akbar, walacadhaabu alaakhirati, adabbii boodaatu, akbaru, irra guddaadha. Kadhalika, akkasanii, alcadhaabu, adabbiin addunyaa jechu, walacadhaabu alaakhirati, adabbii boodaatu tan guyyaa qiyaama'aatu, akbaru, irra guddaadha jechuun, min cadhaabi dunyaa, adabbii addunya'aatirra adabbii aakhiraatu irra guddaa. Law kaanuu yaclamuun, duuba osoo kan beekan taate, law, osoo, kaanuu, ta'anii, yaclamuuna, ka beekan, adabbii addunyaattu irra guddaa. Law kaanuu yaclamuuna, osoo beekanii, annahu akbar, cadaaba aakhiraatu irra guddaa jechuu osoo beekanii qabatamaan, lamaa faraxa minhum maa salaf, silaa waan dabre waan akkasii hin hojjetan. Akkana. Law, osoo, kaanuu, ta'anii, yaclamuuna, ka beekan, adabbii addunyaattu irra guddaa. Law kaanuu yaclamuuna, osoo beekanii, annahu akbar, cadaaba aakhiraatu irra guddaa jechuu osoo beekanii qabatamaan, lamaa faraxa minhum maa salaf, silaa waan dabre waan akkasii hin hojjetan. Akkana. Law kaanuu yaclamuuna, osoo kan beekan taate. Inna lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati nnaciim. Inna lilmuttaqiina, warroota Rabbiin sodaataniif. Cinda rabbihim, gooftaa isaanii biratti, jannaati naciim, ashaakiltiiwwan qanani'iitu jiraaf. Akkana, inna lilmuttaqiin, warroota Rabbiin sodaataniif, cinda rabbihim, gooftaa isaanii biratti, jannaati naciim, iddoowwan qanani'iitu jiraaf. Afanajcalu almuslimiina kalmujrimiin? Sii duuba, afanajcalu, siini goona isaan beeyta jannata nullee seennaa jedhanii beeyta, homa abbaan fedhee jannata ni seenaa jedhan. Yakkamtee, yakkamuu dhabdee, yakka hojjattee, qajeelte, jannata ni seennaa jedhaniiti yaadan. Rabbii waan jeen, afanajcalu, sii nuti murtee keessatti jallannee, afanajcalu, siini goona, almuslimiina, muslimtoota, kalmujrimiina, akka yakkamtoota? Yakkamtoonni kaafiraa beeki. Afanajcalu, siini goona, ni taasifna akkasii yaaddan kana waluma qixxeessinee nama jallataallee jannata kennineefi. Afanajcalu, duuba murtee keessatti dabnee, afanajcalu, si ni goona, almuslimiina, Rabbiin bultoota, Rabbiif masakamtoota, kalmujrimiina, akka yakkamtootaa ni goona? Nama Rabbitti amanan akka warroota kaafiraa ni goona? Maalakum, maaltu isiniif tahe, ayyuha almujrimuun, yaa yakkamtoota? Maalakum, sii maaltu isiniif tahe? Kayfa taxkumuuna, kayfa, akkamitti, taxkumuuna, murteessitan, هذا الحكم الأعوج الأقبح، murtee jallataa fokkataa kana akkamitti murteessitanii? Maalakum, maaltu isiniif tahe? Kayfa, akkamitti, taxkumuuna, murteessitan, هذا الحكم الأعوج، murtee jallataa, الأقبح، fokkataa kana akkamitti murteessitan? Kayfa, fi ayyi haalin, mee haala kamiin, hakamtum, murteessitan? Wallaalu amma kun wallaalumaani moo beekomsaan ka murtii akkanaa gootan jechu akka yaada keessanitti? Akkana, am lakum kitaabun, am lakum, inumaahu moo isiniif, kitaabun, kitaaba jira? Am lakum, moo inumaahu, lakum, isiniif ni jira, kitaabun, galmee yookaa kitaabni, fiihi tadrusuun, fiihi, isa keessatti, tadrusuuna, kan qaraatan, fiihi, isa keessatti, tadrusuuna jechuun taqra'uuna, kan dubbiftan. Maal jechuu? Inna lakum fiihi lamaa takhayyaruun, inna lakum, isiniif, fiihi, fi dhalika alkitaab, kitaaba san keessa, lamaa takhayyaruun, waan isin filattantu isiniif jira ka jedhu. Kitaaba akkanaatu isiniif jira. Bal alakum kitaabun, sii isiniif galme yookaa kitaaba jiraa yoo inuma, naazilun min assamaa'i, kan samaa irraa bu'aa ta'ee, fiihi taqra'uuna, isa keessatti qaraatanii. Inna lakum, isinii, fi dhalika alkitaabi, kitaaba san keessa, maa tashtahuunahu fi laakhira. Wanta isin aakhiraa keessatti hawwitantu isiniif jira ka jedhu ka akkanaa wahii qabdani. Am lakum, moo isiniif ta'e inumaahu, kitaabun, galmee yookaa kitaabni, fiihi tadrusuuna, fiihi isa keessatti, tadrusuuna kan dubbiftan, taqra'uuna kan qaraatan. Inna lakum, isiniif, kitaabni akkas jedhu, inna lakum, isiniif, fiihi isa keessa, kitaaba san keessa, fiihi kitaaba san keessatti, fiihi yookaa guyyaa qiyaamaa keessatti, lamaa takhayyaruun, waan isin filattantu jira kan jedhu. Fiihin fi dhaalika alkitaab, kitaaba san keessatti, yookaan immoo fiihi jechuun fi yawmi alqiyaama, guyyaa qiyaamaa keessatti. Subhaanallah. Akkanuma akka uummata yookaan kitaabni wayii sumaara irraa dhufee fi waan feetan hojjedhaa, waan feetan yaada, waan isin filattantu isiniif ta'a, qajeeltanii jallattanii akka feetan ta'a kitaabni isiniin jedhe kana qabdanii, kitaaba akkanaa wayiitu isiniif jira, kitaabni bu'ee waan akkanaa isinii hime jira, hin jiru jechuudha. Moo kitaaba akkanaa wahii ka samaa irraa isinii bu'e qabdan? Inna lakum, isiniif, fiihi kitaaba san keessatti ka jiru, yookaa fiihi guyyaa qiyaamaa keessatti, lamaa takhayyaruun, waan isin filattantu jira ka jedhu kana jira, hin jiru jechuu, kitaabni akkanaallee hin jiru jechuudha. إن شاء الله سبحانه وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.